Galee dubbii bara kanaa nuuf hin galee. Nuuf hin galee dubbiin artistoota nuuf hin galee. Nuuf hin galee dubbiin jaasporaa kun nuuf hin galee. Akka leencaa akka qeerransaa baroodaa baanee akka loonii marrachaa galuunii. Nuuf hin galee dubbiin bara kanaa nuuf hin galee. Nuuf hin galee dubbiin artistoota nuuf hin galee. Nuuf hin galee dubbiin jaasporaa kun nuuf hin galee. Akka goota akka dhiiraa dhaadachaa baane akka saree gurrurraa galuuni. Seenirraa bareeda mooree gochaan kuni. Seenirraa eegama mooree dubbiin kuni. Nama daabboo sumuunidha garaa keetiif jecha sadoof duusuun. Lafee gootota irra tarkaanfattee dhiiga barattoota keenyaa nyaattu. Maqaa gaarii seenaa boonsaa Oromoon si beeku si jaallatuun. Nama maqaa kee balleessitu seenaa kan kee xureessitu duutee baddee maaf biyyeen taatu. Nama maqaa kee balleessitu seenaa kan kee xureessitu duutee baddee maaf biyyeen taatu. Lubbuu eebbisa kana wayyeessa jaaljaarsoo waaqoo kalamuu qixxeessa. Burriisoo borruu sakkatee wakiifaa kabbadaa badaanii dirribee jifarfaa. Dhiiga barattoota sosoo laaltanii diina Oromootiin wal taatanii. Dhiiga Oromoo nyaachuuf biyya galtanii arguudhaaf jirra bortuma keessanii. Lafti isin har'aa deebistanii qarshii isin ittiin gowwoomfamtanii. Sangaa booda gurgursiisanii sabbata hayyoo naanii. Isin gammachiisa mogochi kuni dafqaa dhayyeessaan bashannanuuni. Maqaan fesiitiin nu saamuuni diina Oromootiin wal taatanii. Beekna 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 garreerra hin gowwoomnu hundaa barreerra. Osoo nyaattanii osoo dhugdanii jireenya qananii osoo jiraattanii akkamiin jagattu kan maakalaawwiif qaallittii jiranii ifa aduu arguudhaaf hoggayyuu hawwanii. Gaachana saba Oromoo kan bosona jiru wabooko wabookos akkamiin dagattu kan beelaa fi dheebuu qorraan dararamu. Silkaan isin har'attiin farsoo keessan dhugdanii nyaaba waliin teessanii kolfaa cooma murtanii ija keessaniin imimmaan fooniif lafee keessaniin dhiiga bo'aa turtanii. Kaayyoo manaa baatanii haga galmaan hin ga'iini kaleessa gaarii hojjettanii har'a yoo dhugantanii garaan keessan osoo beeku kan dharaa farsitanii qaawwaa mana keenyaa kan beeku diinni hamaan isinii lafee jaallanii irra tarkaanfattanii dhiiga barattootaa sareedhaaf dhiistanii goota akka elemoo abboo boruu dinnee kullanii fayyaantuu laggatee faadhamne dhugaa rabbiiti walin dhiisnu maaf haadhoo kiyyan. Nuuf hin galee dubbiin bara kanaa nuuf hin galee. Nuuf hin galee dubbiin artistoota nuuf hin galee. Nuuf hin galee dubbiin jaasporaa kun nuuf hin